Jedhu. Maali guyyaa saafaadhaanii battala qabdee teessaati? Nuyi hoggaa meeqas taa'uun kan isaan jiru. Maal taatee dhibe Yesuus Kiristoos? Ka beerran Qayyoo beerran seera biyya keessa fixxee Ma. beerran biyya keessa fixxee dhiira jalaa fuutee halkan jechuudha. Asi dhufun Dubaay dhufnaan gubadhe gubadhe jetta. Irra dhalaan hin jirti baafattee haajaa irraa geeffattee gadi lakkistu maaltu si guggubisi? Eh, maa ani maa waan akkasiisan maal godhanii nama kaayyoo qabu ani waan akkasiisan hin barbaadu. Fuudhee daariidhaan malee wanta gaddeebi'aa waan akkasii rakkasa kana gochuu hin barbaadu ani. Akkam si goggodha yoo si guggubisan? Maa ati namaa miti maa simmeetiin qabdu simmeetiin akka nama godhu hin beektu. Alhamdulillah hojjanneetiin uffataa jennee mana madaamii keessatti hojjetaa jirra. Si argisiisuu matumaa keessa jira. Simmeetiin qabdu ree. Simmeetiin qabdu midhaan hin nyaattu. Hayyoo midhaan nyaatan baqanumatti kaa. Si qolaa Ho'aa hoo nyaadhe nama laal akkatti laal. Nyaata wanta ho'aa faa yoggaa nyaadhe nama. Akka qotiyoo hojiitti si kolaasudha. Si amma si galee hin ta'an kan mati. Kolaafamuu qaba. Akka koonna qoraasii anillee sii dhufa waa. Ani as gijjuu nany. Lamamxaas. Lamaa san jechuun kan olii si kolaasanii oliin jedhu akkana dhaabatee hafa. Haga atatti geechu ammaa eegaree. Haga atatti geechu maal eegaa. Ganda keessa beerra fixxee turte yoo ta'u Dubaay dhuftee Dubaay siin sarbitu dhalaan akkasitti kaan gootee kaan Indee keessa biiftuu baatee. gargaariin kaamu gwaddeenyaan kee qophaa taate bar keerraa kan. Biiftuun nama arrabsu miti. Biiftuun nama gaariidha. Biiftuun nama hin xuytu. Rakkoo hin qabu. Biiftuun soone. Saaksii dhiisi, saaksii dhiisi. Hin fakkaatu dhiisi. Naa fakkaatu miti. Biiftuun afaan Biiftuu ni arraba sodaatte, dheeratu. ni sodaatte, biiftuu ni sodaatte. Biiftuu Maal Lakkeen sodaanne jechuun jireenyichis wanta arrabsan miti. Si arrabsee ma hiikaan qabu siin. Ati ofittuu Ooya duute nama kan arrabsan wanta dhugaa dubbadheef moo maal inni waliin arrabsan. Dhugaa dubbachuun cubbuudhaa jedhan. Dhiirsa Mee hin faradaa. qabnellee giddimaan qabee gudeedee gad lakkisee Ati darbee. jechuudhaan ati yoo nama tidaarii meeqa diiddeeti tidaarii namaa tidaarii meeqa diiddee hin beeksista silaa utuu na xiriirra boorkaanne koo cabee Beerran jette. meeqa fuudhe? Yaadatta. Beerran meeqa dhiira jalaa fuudheeti gudeedee gad lakkise. Akkana. Beera jettaa niitii namaatu gudii beera maa. Moo haqa dubbanne maa. Hin beeksifta. Hin beeksifta. Badaa wayii Maa jedhama. humnaan guduu jenne bar humnaanii miti jaalattee ofii na jala ciiste humnaanii miti bar maa rakkoo qaba. Ati biyyi keessa biyyi keessa Adama. biyyi keessa Adama. Adama. Adaamaa mitati Adaamaa miti Yesuus. Adamaan beektu kaa kanaaf eeti. Double Lakki tap, lakki double maaliif tap, naafin hin guys. beeku. Adaamaan akkana naasofta. Adaamaan. Adaamaanoo ino'aa silaafuu ooyicha soo barteetta maal Ijoollee eessaati ati isaa? Adaamaan bar birriidhaan shani bar biibtuu rakasaa bar wanni hunduu የብር አምስት የአንድ ብር አምስት ነው። Fatii yaa dhiisi. Fatii yaa dhiisi. Biyya hin gaafatina. Biiftotillee biyya hin gaafatina. Dhiisa. አንተ በብር አምስት ምንድን ነው? እ? ኑሮ ርካሽ ነው። ኑሮ ርካሽ ነው። ዳቦ ጀተ seetan yaani. ላክ ላክ ዳቦ birrii isin hin barbaannu nu kama jaalanaan jana janneeti malee daaboo birrii hin barbaannu. Ati amma gabbuuti namni itti fuuftee keessaa baafatu sun hin jiru namni bakka gara osoo gabbuuti das na gara maaliif hin jirtu ka amma wanni goote waan argattu natti fakkaata. Maali ati yoo na barbaaddu barbaadde namni biraa jira bar guutee bar fakkaatan akka ofiin dhabamu namni. Hin jirtu. Eegalee Maafi? ana moositu beeka ana moositu beeka Mee argadhu faayyee. na caalaa beektaa? Faayyee argadhu. Hai har'a dhabu boruun dhabu guyyama takkaan fuudhanii guyyama takkaan dhalchanii Lakki obsi baqaati obsi dhugaadha obsa qabdee akka haasaa hartu kanatti immoo Hawwii obsa koo qabda jedhaarti obsi. tokko lubbuutti heerumtaa. Jettesi waamti tokko as jalaa. Ija kootu irra bu'e warabbal ka'abaa wallaahi wallaahi ija kootu irra bu'e. Hawwii koo kottu seen xaayiree bu'i kottu lubbuu atis gubattee dhufte kottu hawwii koo jedhaa jirti. Kottutti seeni kunoo. Akka tasaa ijji na irra na bu'e. Haluu, Abeet akkam nageertu Fatiyaa? Nagaa. Baga nagaa taate. ቆይ ቆይ ልቡ ሀዊ የኔ ቆንጆ የኔ ፍቅር ሀዊ ኮ Viidiyoo ba'e. Yelaayila mute mute viidiyoo ba'e. Viidiyoo. ቆይ ከቪዲዮ ነበር ደግሞ itti godhin maal taate? Ishi ba'i kaa ba'e baatee malee dubbachuu hin dandeessu mana kootti. እሺ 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 Argattee kunoo lubbuu. Wallaahi dubartiin akkanaas ni jirti kunoo. Jira baa guutee bar. እኔ ተመ ተመችቶኛል ይሄ ኑሮ የቀን ቀን ኑሮ ከመዳም ቤት ቅመም ጋር ኮታ ኮታ Jirta. አም ሪላክስ እያደረኩ Ol nu baasi mee Fatiha anaa fi Hawwi ol nu baasi. ኦኬ ኩኖ ወላሂ ላዚም በገነ ጋን ዱፍte gubataa lammaan wal argatanii. Relax. Hawwi koo. Miti barra. Double tap guys, double tap. Hawwiin jedhee bar. Oo. Hawwiyyee teechumni keetu hin bareedaa. Funyaan kee hin bareedaa, ijji kee hin bareedaa, jalli kee hin bareedaa, gubbaan kee hin bareedaa. Galatoom. Galatoom. Bakka gadi bu'i bakka ammaanifatti gadi buuna. Eshi. Eessa? Eessa gadi buuta? An ittiin gaafatamaa gaafa viidiyoo sirraa waraabee booda deemtanii. Inda'u mana nama viidiyoo na waraabuun barbaada Fatiyaati. Maaliif jennaan kanaan dura daabboo humbaa laaluun na salacheera. Amma keenya isaa ba'u. Keenya Taadaamaan rakkoo qaban lubbuun gurgurattu keessaan nama keessaan dhiira meeqatu daabboo keessaan laaluu barbaada miiseenjara daqiiqaa. Mul'isuu barbaannaan bargaanfattee agarsiisuudha bar. Hin gurguramaa edaa haga ammaa qabeetiin taa'aa bar Fatiyaati. Fatiha. Qabeenyaa guddaa qabdee taa'u jirta wallaahi maallaqaan ni gurgurama. Bunnaa beetii maallaqni ni jiru biyyees hin jirtan wayyee. Ay Fatiha. ay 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 sarratanya hoteela miti. Kunoo intalli arsii tuni ati yoomiyyuun argattu jette ammuma tanaan argadhe kunoo mee daqiiqaan guutin mee maal fidda jedhii nama. Dhiisi Kan dhiisi akka keetiiti baar kan akka keetii argattee. Arsii arsii sanyii warqeeti warri arsii kun akkasuma haasaa dhiisi arsiin tuqin arsiin tuqin dhiisi dhiisi hin tuqin. Ay hin argattu nama akka keetii naan jette bar. Ijji kee maal Si ta'ee arrabsitee sirra xiqqaatee lubbuu ati ganamaan. Ni boossee kaate. Moo dalagaa irraa kaa'atta. ወይ እኔ እዚህ ቀን ቀን ኑሮ ተመችቶኛል። ወላሂ ሪፉጂፍ ዲያስፖራ irraa jijjiirradhee guyyaatti ijoollee mana madaamii wajjin relax godha wallahi. Yoo shiqqalaan hin jiraannes Rakkanneetuma si rakkise. inuman ilaala. Hawwi hawwi shawaadhaati. Adaamaadha. Adaamaadha. Ah okay. Shawaan naa taati ani anillee haadha shawaadha. ቆይ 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 Arsiiti. shawaadhaati. Ani? Eenyu? Na inni Ee. Adaama shawaadha ture. garuu takka shawaa keessaa waan akkana argee hin beeku. Shawaa baate. Jedhe. Maali bar ila waan beekuu qabdu shawaa fi arsii bar laga awaashtu daangeessa bar waluma jala jiranii bar. Ee walma jala irra nu Waan gudee feetan qabsu. ta'a waan feetan ta'a ulaagaa keessa wal gaafadhaa ilil jennee isin eebbisnee isin gaggeessina. Yalla baga Ani homaan gammaddee. rakkoo hin barbaadu naa taati bakka argee jaaladhee jira kalaas homaan barbaadu bakka nama ta'uu ishee Okay. na gaha. Fatiyaa dubbii gabaabsi. Micaan naa taatee dheeraa dhiisi micaa. Sargii isinii goona kan deemal jechuudha. Duraan gurgurra kaa gurgurree birri finnaa. No, gurguriin maa gurgurtan dee jaarsa keeti jaarsa ofiitti gurguratanii jaarsa ofiitti Hin gurguraman jenne. no kan gurguramu barsiin jedhee barani yaa'u ni jiraame asirratti gizee takka takka hamtuu nan dubbachiisii amma viidiyoo na waraabanii olii gadi deema. Ishi ishi. Hayyee. Walii taatanii ulaagaa kee himadhu mee maal feetaati? Eessa jirta? Eessa garuu ani diyaaspooraadha. Biyya Arabaan jiru. Isumaan dhiifama. Eessa Egaa diyaaspooraa. Diyaaspoora ta'u koo biyya jechuudha. Diyaaspooraa eessaati? Diyaaspooraa akkana agarree hin beeknu. Harkaan deemi kan lubbuu gaalaarii koo keessa sareedhaan galime diyaaspooraadha. Ayyee seenime. How are you? How are you? Yaa mee ingilifuma lama nu dubbadhu mee. Rabbuman nutti fuudhee maqaa diyaasporaatiin maqaa nyaattanii maqaa diyaasporaa. Dhugaa diyaasporaa eessaati? Ingilizii Jarmanii? No, ani Faransaay jira biyya ibsishaadhaan bakka tokko jira Oh, okay. Faransaay. Ayyee jedhi gaafadhuun wal gaafadha ulaagaa keessan sargiin sinii godha. Fuudheera dhiifama guddaa dhugaan heerumeera ana qoosaa fi seenee dhugaa dhiifama guddaa Fatiyaa nan arrabsin dhiifama guddaa. Wallahi maaliifin si arrabsa Habibti amma gana keessa walitti dhaqxaniin hin beeka. Maaliifin si arrabsa? Fuudheera. Eessaa fuute? Heerumeera jedhi qaba. Heerumeera Dhugumatti garuu jedhama. ati Heerumeera jedhama. diyaaspooraa No, biyya Awurooppaatitti dubartii dhiira bulcha waan ta'eef nuti fuuneerra bakka. Fuuneerra ani abbaa manaa qaba. Qoy Dhugaa qoy rabbi. ati diyaaspooraadha isuma dhugumaa diyaaspooraadha. Dhugaa rabbi. Fuula diyaaspooraa miti fuula ijoollee biyya arabaa hin qabdu ni amantaa kan. A'a ala jirtiin beeksite akkanumattuu dhiisi Fatiha. Arabaa allaa ijji irratti jaamuuf ka'aa jira bar qaallitti. Ijji waan biraati ijji waan biraati kaa ijji waan biraati dhiisi. Shiinuwaa shiinuwaa makaa qabna maatii keenya keessa makaa shiinuwaa jira. Shiinuwaa. Kaameeraa maal taate ijji kee maal ta'e? Ijji kiyya moo uumamaa miti. Shiinuwaa makaa qabnaa. Chaayinaa afaan Oromooti. Tuna haleelamaa bultee ooltee dhufte. Viidiyoo si deebise nutti agarsiise. Yaa Rabbi hojii kee Viidiyoo fatiha. dudduubatti Bakka deebisi nutti bakka bakka agarsiise. isin dhiisa. Lakki lakki viidiyoo dudduubatti deebisi. Hin sobdiin. Tuni haleelamaa bultee dhufte na amanaa Oromoo. Hin amanu. Fatihaa hojii kee Haleelamaa bultee dhufte tuni malee akkanatti irratti ijji jaamuu ka'ee dadhabdee mucaan namaa laaffattee jirti bar. Hai. Yamaniin hin jirtu dhugaa waaqa Yamaniin hin jirtu Fatiyye. Muudii maaf sitti qabataa namni Yamaniin Ara hin jirtu. eenyu anfaaraa na seete an beekaan irra raggaxee na si dabub Suudaanii buusaan sila rabbumaaf jecha ejjinuu ofirratti gidaaraa nutumaa jira jireenyi maaliin jireenyi an Ibsa gidaaraa asuma jiraachuu Dubaay keessa. Itoophiyaa jirti, Itoophiyaa jirti. Hin jirtu Dubaayii hin jirtu. Yamaniin hin Wallaahi jirtu an Itoophiyaa. qaallittii kana gidaaraan hin tuma garuu immoo jireenyinuu gidaaraan tumaa jira ija irraa balleessaa jira maal jedheetiin qaallittii tuqaan gizee amantanus. Hookii Dubaay jirti hookii gara biyyaa galtee ta'a maaltu beeka. Eh? Dubaay jirti fakkaatti. Garuu biyya hin jirtu Itoophiyaa keessa hin jirtu. Ara nu dhiisaa tuni jireenya gidaaraan tumaa jira. Jireenyi gidaaraan Intala tumaa jira. Nama jireenyi gadi gidaaraan garagalchanii tumu naquun silaa kanaa maal jedheetiin itti dubbadhaan? Ni maal jedhee Maati rabbiin nu dubbadha? nan dhiisu bara. Cubbuu sitti taatun ofiif hin jirtu. Atuun jirtu. Isii miti atuun jirtu. Ani Ati nan ni jira. jirta. Kunoo si Mee bira na jira bar. agarsiisa. Kunoo maal taate haadha firaa? Argadheedhee mucaan gaggabee qaallittiin baraa kunoo dadhabdee dhufte ofiifuu haleelamaa ooltee bultee. Amma kara dalagaa yaanaa koppiliinkiin meeqa ga'ee? Kalaas yalla kara dalagaa. Huh? Arsiidhaan dhugaa sitti ba'ee baay'ee abbaa nagaa. Eenyutu Arsiidha? Eh? Amma mucattii kana qoy kottu na bira guddadhu. Ati qalbiin kee dubartii hundan hawwiin teessee ishee mute godhadhu hawwii. Ishi. Lubbu welcome. Welcome lubbu. Erga kaleessaatii boossaas jala deemtee. Welcome baga nagaan dhufteeni qoonjoo. Maali rakkoon kee rakkoodhuma jaarsaati moo rakkoo biraa si aggaaxxame? Kariimaa. Maali ababaa naa kennita? Kottu lubbuu. Rakkoon nan aggaaxamne jin hojii maaltu hojjetaa jirtu barbaachan nuuf yanis. Eh? Waamata itti jirtu ilaaluun nuuf hojjechuu waamata hojjetaa jirtu keessa fayyadamuun nuuf yanis malee nan aggaaxamne. Okay, baga nagaan dhuftee hayyee ulaagaa kee daddafii himi ulaagaa kee yalla. Ulaagaan koo amantii musliimaa hojjaa dheeraa ta'uu qaba. Idimeen isaa 25 ol kan hin taane ijoollee lubbaa boor ta'uu qaba. Okay. Umrii isaa 25. 25 gadi. Ati meeqa lubbuu? Kanaaf. An waggaa 20. Eh? An waggaa 20. 21 yoom seenta? Happy birthday si kabajaa mana kanatti. 21 gaafan seenu 21 naan seenu sitti nima. Eh? Innaan seenu sitti nima 21. Okay, rakkoo. Salaam alaikum. Kanumaa ulaagaan kee waalaikum assalaam kariimaa viidiyoo ba'i adda jaarsa yoon arganne na biraa naqqaleessi buusa adda. Ansi yaadeen dhufe abbaan jaarsa miti. Ishi dalagaa irraa nu naqqaarraxii mute qabadhu booddee na dubbistaa. ጤና የላትም እንዴ? Hayyee lubbuu bakka ulaagaan kee kanumaa? Ijoollee Iluu Abbaaboor ta'uu qaba. Maal jechuudha isin gandummaa naan deemtan? Yoo Arsiitti heerumtan, yoo Harargeetti heerumtan, yoo Shawaatti heerumtan, Wallaggatti heerumtan, min chiggir alla Wallootti yoo heerumtan. No, fagaata Maal fagaata. maali? Gandummaadhaan deemuun maali? No, Ani amma gandummaan biyyaatti dhiira Jimmaan barbaadu. Dhiira Harargeen filadha. Takkiin dhiira Wallaggaa, takkiin dhiira Arsiin filadha. Yaani namni kan barbaade garuu dirqama biyya kootiin jedhu ani. Ani ilaal amma garuu ganzaba haa qabaatu baangaalii taanaan ittiin heeruma. Warra balkaa'abaa dilqiqqii godhee na jiraachisnaan baangaaliin tokko. Wallaahi waqasaman billaa mana maal fakkaatu naa bitee Itoophiyaatti. Eh? Jireenya koo naa jijjiiree makiinaa takka naa bitee sarratanyaa naa qaxaree manni koo fooqii yoo ta'e wallaahi baangaalii taanaan ittiin heerumaan. Fiqir yallam. Fiqiriin achi keessa gizee seentu ni dhufti. Heerumee fiqirii keessa ni dhufti. Wallaahi namni akka kootii fiqiriitti amanu hin jiru. Waggaa meeqa kiraa manaa naa kaffaluu dide fiqiriin. Fiqirii jala tuman fiiguu atuman fiiguu umriin natti tarte. Kunoo ilmoo takka hin qabu, maallaqa baankii keessaa hin qabu. Si galee kanaafuu maal gochuun qabaa? Namni tokko karoora tokko baafachuu qaba. Karoorri koo maala nama? Nee bargii baappaaptaam kan na jiraachus ni kaana godhatee achumaan faamilii kiyyatti himee si galee obboleessi koo yoo xiqqoo ta'ee nikaa na hidhuu dadhabe obbolaa meeqan qaba. Nikaa na hidhanii nin gala dirqaqqa jedhee jiraachuun barbaada laa. Luka koo dhiqisiisaa maasaaj godhamaa jiraachuun barbaada. Inni fiqir alfalligam hin barbaadu. Yaa bakka fedhe haa ta'u. Amaaruma hin ta'in, Goondareedhuma hin ta'in malee garuu yoo ta'e sanii mina gabbaኝ birri no. Baangaalis ta'e Goondarees mina gabbaኝ. Birrii miti waannaan birriin barbaadaan. Jireenya koo guutuu gidaaraan dhaamaa guddadhee hiyyeessummaan gidaaraan dhadhaa guddadhee ilmoon koo dhuftee rakkinaan dhaamaa guddatti. Minnoo maaliin balleesse rabbitti? Rabbitti maal balleessee jennaan ilmoon koo akka kootiitti tankarattataa guddatti. Ilmoo koo sooftiidhaan rukutaa guddisaan. Haayee Iluu Abbaaboor. Ijoollee Iluu Abbaaboor yoo jiraattan galaafi. ሙጫኒ ኩን ጋሪ ደሜት ሄሩሚ በእናትሽ ወላሂ በጣም ጥሩ ልጅ ነው። ይሄ አሁን ብር ቢኖረው ነው ያገባዋለሁ። ችግሩ ብር ላይ ነው። Innaa dhiirri hin qabne dhiirri birrii hin qabne maal irra silaa dhiira birrii hin qabne hin barbaadan. Yaa dhiira birrii hin ገንዘብ አለ ኢሉ barbaade double tap godhaa. አይ ፈትያ ፈትያ ኢሉ ባቦር itti dhiyaadha baran sigiboo dhabar kiyya Ilu Baaboor itti dhiyaata bar. Okay. Atoo maa qullaa nutti dhufte? Amma hojii deemuuf hin bakka amma መፍረስ መፍረስ። አይ ምስኪን ወላሂ ልጅ ወላሂ ላዚም ሀቢቢ አይ ረቢ kiyya ወላሂ ምስኪነ ረቢ ስላ ወላሂ ላዚም ittiin heerumaan. Wallahi amma hojii deemuudhaaf yaala uffata jedhenne. ይኔ አንበሳ ሲያሳዝን ወላሂ ላዚም dubartiin duraanuu dubartiin qinqinaamiidha baraanuma walitti hin jaallannu nuti dhiira miskiina wallaahi dhiira dhukkee nurraa kaasu malee wallaahi dhiisaa baallan ያሳዝነኛል። ወንድ ልጅን akkas ጊዜ ta'u mee mucaan kun bultiidhaaf ni hanqata. Fatiyaa durii atu argatte qaatan sitti heerume atu fatiyaa durii ta'e Wallahi hin jijjiiramne. galata galatami wallahi. Garuu umuriin keenya walirraan deeman 34 20. Andulloome. Rakkoon qabu kanas. እና maal Gaafa wayyaa? rabbi gaafa rabbi jedhu manuma inuma argadha bakka annabu carraatiyya bakka. Yeroo hunda dhufee yaala garuu. Kottu yaalishi. እሺ በቃ dhufee yaala. Nagaan naa turaa. Ayye karaa nagayashi habibi kottu an badii. Miskiina wallaahi. Ayya jedhan. እሺ kottu ati immoo ulaagaa kee madhumee. Naa galchiraa miyyee nama naa galchiraa mul'atu wallaahi laazim stuck na godhaa jira maaliifi tap tapiin hin jiru copy linkiin hin jiru. Iftuu ulaagaa kee madhumee ati.